akkuma beekamu eebbi iddoo adda addaatitti yeroo garagaraatti ni geggeeffama. Guyyaa irraa kana eebba kana adda ka taasisu kolleejjiin teeknikaa fi ogummaa magaalaa Nageellee Arsii yeroo jalqabaatiif akkasuma kolleejjiin teeknikaa fi ogummaa US yeroo jalqabaatiif iddoo barattoota isaanii leenjisaa itti turanitti eebba geggeessuun isaanii eebba kana seena qabeessaa fi adda isa taasisa. Godina nama hojjetee hojjechiisu qabu waggaadhaan itti aansee godina presidential award keessaa hin buune baguma sitti dhalattan kuni carroomuudha. Baguma magaalaa Nageellee Arsii keessatti leenjitan. Nu kana yoo jennu akka carraa ta'e Oromiyaa irratti hoogganna waan ta'eef carraa godinaalee adda addaa magaalota adda addaa deemuu qabna waan ta'eef magaalaan tun namallee lafallee qabdi yoo jennu waa malee miti. Akkuma beekamu sagantaan guyyaa irraa eebbi guyyaa irraa milkii lamaan gurguddoo of keessaa qaba. Tokkoffaan bulchiinsi magaalaa Nageellee Arsii dargaggoota akka biyyaatti yaamaman piriimer liigii galchee baasii guddaa miliyoona 40 oliin bitee guyyaa irraa dhiyeessee jira. Gammachuu guddaa baga milkooftan. Milkii ajaa'ibaatiin lammaffaan leenjifamtoota kolleejjii teeknikaaf ogummaa Nageellee Arsii keessatti gulantaa 4 guyyaa irraa xumuranii madaalli ga'umsa ogummaa fudhatanii seektara hojii gurguddoo 3 akkasumas ogummaalee 7 nama 380 eebbisiisuudhaan yeroo jalqabaatiif galma kana keessatti bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsiif aanaa Nageellee Arsii keessatti milkii addaatiin simattanii irra deebi'ee baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Yeroo jalqabaatiif xiyyeeffannoo barnoota teeknikaatiif ogummaadhaaf kennuudhaaf bara kana bifa kana fakkaatuun eebbaaf kan qaqqaban as keessa kan jiran barattoota 380 hundi keessanuu baga gammaddan. Congratulations. Dhaabbanni keenya kolleejjiin Baalataawoo Nageellee Arsii yaadamaa fi ilaallama haaraa mootummaan hojii irra oolchu kan hordofuudhaan iddoo hanqinni loojistikii jiru, hanqinni shooppii, hanqinni daree dabalataa, hanqinni kompiitarootaatiif wantoota garaagaraa jiru keessatti qooda fudhattoota waliin ta'uudhaan interpirinaarota garaagaraa waliin ta'uudhaan dhaabbilee dhuunfaa garaagaraa waliin ta'uudhaan kan qabnu achuma keessatti akka isin ga'u akka wal ga'u gochuudhaan guyyaa har'aatiif isin geessee jira. Al tokko kolleejjiifis qooda fudhattoota keessaa'uu dhaabbileen dhuunfaa akka warshaa daakuu naannawa keenya jiran akka bishaan bilillee akka paarkii bulbulaa fi dhaabbileen dhuunfaa magaalaa keenya keessatti argamanii faamilii al tokko sunaa kennitanii jechuu barbaadu. Yeroo mootummaan paartii badhaadhinnaatiin hoogganamu karoora xiiqii keessaa bahee karoora uf danda'uu baafatee imala badhaadhinnaa jalqabe xiiqiidhaan milkeessuuf karoorfatee itti hojjataa jiruu fi hojii itti jalqabaa jiru keessatti ta'uun isaa adda isa taasisa. Kabajamtoota, eebbifamtoota, maatii eebbifamtootaa, keessummoonni hunduu paartiin badhaadhinnaa galma badhaadhinnaa qabatee daandii eda'amuurra imala saffisaa ta'e geggeessuudhaan badhaadhinna maatii fi badhaadhinna hunda galeessa milkeessuudhaaf hojiiwwan gurguddaa hojjechaa jira. Sosochiin misooma koridara akka Oromiyaatitti magaalota sadarkaa ishee jirtu wajjin wal qabira qabnee olaallu
akka moodeelaatitti kan laallamu. Galiin isii guyyaa guyyaadhaan maddisiiftu akka moodeelaatitti kan laallamu. Hundaa ol kennaan uumama Rabbii. Madda turizimii adda addaa kan ta'etti naannoo kanatti kana hundaa kan caalu ummata Arsii ummata aadaaf safuu beeku keessatti dhalatanii guddatuun asitti leenji'uun carroomuudhaaf irra deebi'uun eebba keessan caalaa kana gammachiisu asitti dhalattanii qe'ee keessan keessatti leenji'uudhaaf baga asitti dhalattan baga asitti leenjitan baga eebbaafis qaqqabdan jechuun barbaada. Kolleejjiin leenjii teeknikaaf ogummaa akkasumas muutoon carraa hojii uumuuf ogummaa ergamaawwan bu'uuraa gurguddoo lama qaba. Ergamni tokko leenjiin sartifikeetii ol leenjiin carraan hojii daabboodhaa ol ergama jedhu gurguddoo bu'uuraa kanaan guyyaa irraa eebbisiisaa jira jechuudha. Leenjiin sartifikeetii oli maalummaa leenjichaaf faayidaa leenjiin ogummaa qabu agarsiisa. Dhugatti yuunivarsiitiiwwan garagaraas ni eebbisu. Yuunivarsiitiiwwan adda addaa beekumsa yookiin dandeettii qofaan eebbisiisanii baasu. Kolleejjiin beekumsa dandeettii ogummaa caalmatti bocee baasa. Kanaaf eebbifamtoonni guyyaa irraa asitti eebbifamaa jirtan eebbifamtoota sammuun qaroomanii ogummaan gahooman. Barnoonni ogummaaf teeknikaa imala badhaadhinaa biyyi keenya qabattee jirtu daran milkeessuuf kaayyoo paartiin keenya qabatee galmaan ga'uuf shoora olaanaa fi ga'ee leencaa qaba. Kanaaf barattoonni ogummaadhaan teeknikaalii akkuma maqaa keessanii har'a ogummaawwan garagaraatiin eebbifamaa jirtan ga'een keessan ijaarama biyya kanaa ol ka'iinsa biyya kanaa gama ogummaatiin gama beekumsaatiin waan baay'ee barbaachisaa ta'uu beektanii jijjiirama ikonomii dhuunfaa keessanii fi biyya keenya keessatti dhufuuf ogummaa qabdaniin bakkeewwan garagaraa keessa galuun guddinni biyya keenyaa imalli keenya kan bal'ina waloo kan bal'ina maatii galma akka ba'u beektanii adaraa kanaan qophooftanii ogummaan isin horattan maatii keessan irra darbee biyya keenya Itoophiyaaf gaachana ta'e jijjiirama tokkootiin manoota dhuunfaa hawaasa keenyaa keessatti akka dhufu beekuudhaan barsiisonni isaan barsiiftanii leenjistoonni isaan leenjistanii ogummaa kanaan geettanillee hundi keessanuu maqaa bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsiitiin ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Har'a ogummaa tokkoon kolleejjii keenya irraa eebbifamaa jiraachuu dandeettanii ogummaa garagaraa kolleejjiin keenya ogummaa 11 qaba. Ogummaa 11 kana akkuma dura kaasaa turan idileen hin kennina, leenjii gaggabaaboon hin kennina, galgalaan hin kennina, sanbata guddaa fi xiqqaatiin isin kennina waan ta'eef ogummaa dabalataas gara kolleejjii keenyaatti dhuftanii akka leenjitaniif balballi kolleejjii keenyaa ammas banaadha jechuu barbaada. Leenjifamaan nu mana kanatti leenjifnu tokko beeksisa mana keenyaa hojjechuufis ijoolleen kun mana itti baratanitti eebbifamuu qabu gaafii jedhurraa ka'ee boordiin kolleejjii keenyaas hooggansi magaala keenyaas yeroo jalqabaatiif bifa bareedaaf midhagaa kanaatiin akka kolleejjii keenya keessatti eebbifamu ta'ee jira. Badhaadhinna maatii fi badhaadhinna hunda galeessa karaa guutuu ta'een milkeessuun ammoo nama ogummaa qabu nama gaafata. Imala badhaadhinnaa jalqabne karaa guutuu ta'een galmaan ga'uuf saffisaan deemuudhaaf dameewwan misooma diinagdee hunda keessatti akka mootummaatti adda ba'an keessatti ogummaadhaan tumsuun humna barateen geggeessuun beekumsaan hoogganuun baay'ee barbaachisaa fi murteessaa yeroo itti ta'e
keessatti argama. Galmoonni misooma baadiyyaa keessatti qabaman hundi isaanii karaa baratameen hojjannee hiyyummaa keessaa baanee badhaadhina hawwinu bira ga'uu kan nu dandeessisu ogummaadhaan hojiiwwan misooma baadiyyaa keessatti qabanne karaa guutuu ta'een tumsinee yoo hojjanne qofaadha. Biyyi keenya Itoophiyaan paartii badhaadhinaa, paartii milkaayaa ilmaan abbaa gadaatiin hundeeffame galma ifa ta'e qabattee bara xumurre kana 2018tti gara ifa qabatamaatitti ceenee milkiin xumurree waggoottan shananitti aanu bara 2023tti fakkeenya badhaadhina Afrikaa ta'uudhaaf galma ifaa qabannee akkanuma bara 2040tti addunyaadhaaf fakkeenya badhaadhinaa ta'uudhaaf kutannoo guddaadhaan ummata qindeessuun hojjetamaatiin jira. Akka naannoo Oromiyaatittis galma qabsoon Oromoo amma irra ga'e. Tokkoffaan dhaloota barnootaaf ogummaadhaan teekinooloojiidhaan ga'oomsuu, inni lammaffaa diinagdee cimaa ijaaruuf, inni sadaffaaf inni hangafaa sirna cimaa Oromoof Oromiyaaf ta'u kan Oromiyaa ijaaru, kan Itoophiyaa utubu, kan gaafa Afrikaa tasgabbeessu keessatti ogeessi teekinooloojii leenji'a waan ta'eef isa jalqabaa keessaallee harka qaba. Ogeessi diinagdee ijaara waan ta'eef isa keessaallee harka qaba. Ogeessi sirna ijaaruu keessatti guyyaa guyyaadhaan fuuraa isaatiin sirna ijaaraa jira. Kanallee ogeessatu hojjetaa. Kana hundaatti makamuudhaaf dhugaadha. Guyyaan har'aa guyyaa eebba keessanii, guyyaa ifaajee xumura ifaajee keessan boqonnaa tokkoffaa, guyyaa kolleejjii leenjii teeknikaaf ogummaa USF kolleejjii leenjii teeknikaaf ogummaa Nageellee Arsii keessa turtan ittiin goolabdan. Warri har'aa asitti eebbifamaa jirtan. Eebbifamtoonni guyyaa har'aa jiran warra hojii eeggatan yookiin hojii barbaadan qacaramuudhaaf naannayan beeksisa eegan osoo hin taane warra hojii uuman, warri harka isaanii ogummaa qabu. Akkuma qaraa buleessi kiyya asii kaase kolleejjii keessatti leenjifamtoonni leenjii fudhatan ogummaa jalqaba galii mataa isaanii maddisiisanii of danda'u, maatii isaanii biyya isaanii sooru irraa kaasee haga teekinooloojii gurguddaa bocanii biyya tajaajiluutitti kan ga'an. Misooma magaalaa keessatti ce'umsa qonnarraa gara industiriitti godhaa jirru karaa guutuu ta'een dhugoomsuu fi milkeessuun kan danda'amu saffisaan oomishaalee magaala keessatti oomishamuu danda'an karaa guutuu ta'een yoo dhiyeessuu dandeenyee fi oomisha biyya alaatii galan biyya keessatti oomishuu yoo dandeenye jabaannee yoo hojjanne ammoo oomisha gara biyya alaatti ergamuu danda'u yoo oomishuu dandeenye qofa akka ta'e beekamaadha. Garuu anaaf guyyaa leenjii ittiin jalqabdan waan ta'eef chaaptar 1 xumurtanii baga chaaptar 2 geettan baga gammaddan jechuun barbaada. Ogummaan kabaja yoo jennu lafaa kaaneeti miti. Har'a laayibirariin harka keessan jira. Tokkoon tokkoo keessan dubbisuu hin dandeessanii biyya addunyaa kanatti sodaatamtu kan akka Kooriyaa, kan akka Jarman, kan kabaja guddaa qabdu kan akka Singaappoor seenaa isii yoo dubbiftan wanna biraa irratti hin hojjenne ogummaa irratti hojjette. Ogummaan xiqqaa jedhamu hin jiru. Kophee qulqulleessuun ogummaa. Hard skill. Teekinooloojii diroonii xiyyaara samii irra balali'u. Nukuleer boombii uumuun ogummaa. Kanaaf ammoo bu'uurri isaa ogummaadha. Gama turizimiif industirii turizimiitiin
carraa bal'aa akka biyyaatitti qabnu karaa guutuu ta'een fayyadamnee dameen turiizimii guddina diinagdee biyyaa keessatti saffisaan akka ga'u waan oomishuu qabu akka oomishu gochuudhaaf ogummatu nu barbaachisa.